درس دقدمي جهفة برنوت أخلاقة. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنوت أخلاقة متدرين كنيرا متدري الشهامة كنجدوتا. شهامة جتشون قوانقو الدايادو يعني ملأتشو جتشون يوكين. الشهامة هي الحرص على الأعمال العظام توقعا للحدوثة الجميلة. نمتك هجيقر قدى هجيش رت سستي يوكين بولولي يوكين إيبوتي وانسان الرت وانتقارين أرقمو كجيلا رب الراكنا بربادا أمة الرئيس يوكين نم الرئيس maqaa gaarii yookiin wanti gaariin argamuu kajeelaa waan ta'e tokko hojjechuutu, waan gurguddaa yookiin waan cimaa hojjechuutu shaama jedhama. Mul'achuu yookiin ammoo yaada waan guddaa hojjechuu qabaachuuti. Kun akhlaaqaa dhimmisiisaadha. Fakkeenya akka nam tokko waan guddaa irratti of cimsee hojjetu ilaalchisee Rabbiin Quraana keessatti akkana jedha: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تزودان قال ما خطبكما. نبي موسى عليه السلام قاف بيا مصر الراوكين بيا فرعونات الرا بكاتي ديمو غربية مدين التكاجيلي بيا مدين بك نبي شعيب جرو عليه السلام gara sitti qajeelee osoo deemaa jiru namoota loon isaanii yookiin re'ee isaanii bishaan obaafatanu arge. Sanuma gidduudha ammoo ijoollee dubaraa lama kan re'ee isaanii bishaan irraa ittisan, akkasiin bishaan hin dhugne irraa ittisan arge. Qaala maa khaxbukumaa, maaltu isin mudate? Khaxbi jechuun rakkoon isin irra gahe maalii jechuudha. Yani maal haalli keessan jechuun kanaa wajjin wal qabata. Jennaan qaala taalaa nasqii, hin obaafannu barnuti hattaa yusdira ri'aa'u, hamma warri bishaan obaafatan, warri tikfattoonni horii isaanii obaafatanii irraa deebi'anitti obaafachuu hin dandeenyu. Sababiin abbaan keenya jaarsa guddaadha, kana gochuu hin danda'anii akka jechuuti. Sana booda Nabi Muusaan alayhi salaam biyya fagoo irraa dhufa, karaa deemaadha, dadhabaadha taa'ee yaani arge. Gaafa kana yaadni isatti gaafa dhagaamu fasaqaa lahuma, jara lamaaniif waraabee obaasee jedhama. Yeroo kanatti hojiin inni hojjete hojii namni kophaa hojjetu miti, waan ummataan hojjetamudha. Isa hambaa jarri hambisanidha kan sila dubartoonni obaafatan. Isumarra darbee inni immoo waraabee fi obaase jechuudha jedhu. Egaan asitti shaama jechuun waan guddaa hojjetanii irratti galata barbaadu rabbirraa, namarraas barbaaduudha isa jedhu wajjin waan guddaa yaadanii hojjechuudha. Waan gaariitu argama jedhanii irraa kajeelaa jechuun isa kana. Fathara Musa wataharrakat fiihi awaamilu shahaamati warrujuula wasaqaalahuma. Hijaaziin akka jedhutti Muusaatti dhagahamee ka'e namummaa fi dhiirummaa akkasuma waan guddaa yaadotu isa keessaa kaanaan waan kana hojjetee jedhu. Rabbiinis dubbatee walaa tahinuu fi ibtigaa ilqawmi in takuunuu ta'alamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'alamuun watarjuuna minallaahi maalaa yarjuun. أكنا جدي ربين أمتا صحابتاتين رضوان الله عليهم أمتا كافرا ورا ولولا نجر تنكنا ورا ولولا نجر تنكنا إيغسان فني بدني بودا سامبر بادو راهي اللافنا ولولا نبودا وانتا تايدا يو مدوف نجر را دوكا دي مندن يجد تتأي جرنس مدى نجر وقوما كيسان يوسن نكبستار تتأي جرس نكبستاجر جما برامو وترجون من الله ما لا يرجون اس الرب كيسن الركاجيل توانجر الرب الركاجيل جدين الرب كناف اسنيت دغهمو قبا وان غدا كن حججون اسانين انجفچون مما دوفتني تو سلمانو اسلمادو كوسچارتو اسنمو كرتين چالتنين من دار الرب الركاجيل تو تا
kanafu illa fina wan kan rajat inni kun shama je ashahama je da man nikuni shahama jechun ya da gudda akasi qabachu hanga to murat de mu jechun ana sakka jadut rasul rabbi alayhi salatu wassalam ahsan an nas wajwad an nas wa ashja an nas irgama rabbi namagarida namajru kaysa nama irragarida arja namajada mukaysa isa irra arja jagna namajada mukaysa isa irra jagna gaftoko warra madina sagalenta idagahame warra madina rifatani jannan nama hunda durabwe farda yabbate deme magalana nayedufe yero namni yae wan sabaruf ba warrama rabbi dake wan jirufu baterufe abshiran sodatina laftina gada jadi acci debi ejeda asja yani wareegama ummata kanaaf of kennani waan guddaa hojjetani deebi'ani iddoo kanatti kun shahaama jedhama wanticha kanaaf kan nama kakaasu waan keessa namaa jiru santu kanaan ibsamaa jechuudha hojii sanatti kan nama kaasu fannabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ragma adaawati quraishin wa iidaa'iha lilmu'miniin lammaa jaa abu sufyaana yaطlubu minhu listisqaa lam yarfud لحسن خلقه وشهامته امتا قريشيت وكي امتا ربا ورددني كفران اتبالان عام سات بأجر ركسات ري يروك نكيس با يدين امان قدو نبي محمد في صحابتا تيفي اكسما سمتا قريشي قدو جرو با يقدات ري كان موجن قافة عام سان جرت ما تجر ركتا ابي سفيان بهيد فيه bahee gaafa dhufu rooba nu barbaadi nu fixinii maaliif firooma keenya ilaalii jedheetu itti dubbate rasuli rabbii alayhi salaatu wassalaam shahaamaan isaan keessa jiru akhlaaqa tolinni isaan keessa jiru qajeeluma isaanii hawwuun jiru amalli gaariin isaanirraa mul'atu qureyshiin diina isaanitti diinummaa isaan isarratti raawwatanirra darbaniitu namummaan isaan keessa jiru yookiin ammoo waan guddaa yaaduun isaan keessa argamu ergamaa rabbiirraa argamu kun akka dhiisanii irra darbanii ummatattii kanaaf dhiifama godhan isaan taasisee jechuudha. Egaanii haala kana horachuun eega waan guddaa hojjetanii yaani waan guddaa hojjechuutti dhimmanii yookiin sassatanii hojjetanii rabbi irraa galata argachuu akkasumas nama irraa galata argachuuf wanta godhamu tokkotu shahaama jedhama eega jedhamee booda bu'aan asirraa argamu maali tokko lama jennee yoo lakkoofnee jechaadha. Ash-shahaamatu min makaarimil akhlaaqil faadila jalqabumarraa haalli kun haala gaarii isa caalaa ta'e isa barbaadamudha. Kana waan barbaadamu irratti argamuun ammoo yookiin isa qabaachuun ammoo waan guddaadha. إني لما تا إنها من صفات الرجال العظماء أما لا كسي كان قبو إيرا قرقدار أجرم نموتا قرقدار أجرم ست رجال جيشون كان بربادا منو يعني مهمة إيرا قدار سانتو قبا جيشون أما لن أمني كميو نمني أما لكان أغر سيسو خيري قدار كسير جيشون مدن دا أسالة وان قودة ممتكون إني سدفا تشييع المحبة في النفوس لبنا ما كيستي جالالا فجاسا قدونا ما تجالالا فجاسا قم برا تزيل العداوة بين الناس فالا كناجتشون دين ما قدونا ما تأبامسيسا أمال لكون نمني قاف وان قد يا دي وان قاري حجتي وكسما وان قاري أرقشو بربادو وندمتو يوكين هركيش على يوكان قدو قم برا لفتف نمني وجو المركتان انجلو ججل فيها حفظ الأعراض ونشر الأمن في المجتمع مقاء في إيججو يعني وانتقاد إيه ججون إججونين أرقمو أتشكي ستججل ساقاقلونين أرقمو حالي كنجرتانا مقاء نمان إيجما نجينيتو هواسكي ستببلتا إنها علامة على علو الهمة وشرف النفوس لبنا مكانا كبجك أباتشو يانسا قداتا وداف ملتوتا أصلا اسم يوجن نجرة دبلتا قمكاناتين إبساما جتشو إيقا أملكن بواكا سيك أباتا إيه أكا أملكا ننهرن كنما تاسس يوجرتا إيه ميها إلالو أولا نمني
amala gaariya kana argachuu kan hin dandeenye qaswatul qalbi namni qalbii gogi goginni qalbiidha sadar haala kana horachuu nama dhowwata maaliif yoo jedhame namni qalbii gogaa rahmatummaan isa keessa hin jiru rahmatummaan qabu taanaan insaaniyyummaan yookiin namummaan isa keessa hin jiru kanaaf namni qalbii gogu waan akkasii hojjechuu hin danda'u qalbii gogaan inni lammataa ammoo al anaaniya ofittummaa namni ofuma malee jedhu yaanii wantundi akka isaaf ta'u kan taasisu dhimma ofumaa qofa fayyadamuu muslimoota xinneessuun kana malas haa ta'u akkasumas waan namaaf tolu irratti kan hin madhabu inni kun haala kana horachuu hin danda'u inni sadaffaa aljubnu walbukl dhoqnummaa fi lugnummaa jarri kun lamaan wal qabatanii deemu yoomiyyuu dhoqni lugna lugni dhoqna kun amalli kun amala waliin gadhiisnedha namni kana qabu dabeessa taanaan lubbuu ofii dhoqnoomaa jira sa'aatii kanatti namni kun kan lubbuun arjoomne ammoo waan biraan arjoomu akkas jedhu kanarraa ka'uutiin namni haban amala kana qabu waan guddaa yaaduu waan guddaa hojjechuus hin danda'u yoo yaades wanticha sana bira ga'uun isaaf hin mijaa'u sababiinsaa kennin jettu amma dhoqnii qabeenya qabu saddaqachuu kennachuu numa barbaada laakiin garaansaa isaa tole jetteen kennitu inni afraffaa adhullu walhawaanu wadhufu nafsi xinneenya jechuunuma akkasuma ammoo lubbuun isaadha dadhabduu ta'u nama yaada dadhabaa nafsiyyaan isaa dadhabaa ta'e kan yaani akka namaatti namummaadhaan kan hin jiraanne jechuudha kana qabaanna waan guddaa hojjechuun eessaa danda'ama namni nafsiyyaan isaa da'iifaa aslan ni jahaffaa alhiqdu walcadaawatu walbagdaa goomii diinummaa jibbaa yaani kun hundumtuu yaaduma tokko ibsa haqdiin kan keessatti diinummaadhaan namni gubatu jechuudha adaawummaan ifa ba'a jibbaanis ni mul'ata kanneen kun of keessatti jibbaa qabaachuu goomii qabaachuu kanneen kana qabaannaan abadan iddoo barbaadamu hin ga'u inni biraa dhiirri dubartiitti fakkaatee waan akka dubartiitti yaada yaani of miidhagsuu amala dubartii calanqisiisuu kanatti gorataanaan wantoota garaagaraatiin kanarra wanti gaariin hin argamu maaliif mee maaltu waliin ga'ee kana waan guddaa yaaduu fi waan gad'aanaa waan likiskisii waan bu'aan qabne kana hojjechuun namoota yaada gaarii qaban waan guddaa yaadanii wajjin walitti dhufu akhlaaqa gaarii qabaannaan namni lafa akkasiin dhaabatu jechuudha wantoonni akka amala kana horatan nama gargaaran ammoo hedduutu jiru isaan keessaa akka yaada guddaa yaadanii waan sana hojjetanii irratti argamanii amala shahaama jedhamu horata nama taasisu inni jalqabaa obsatu bakka barbaadamu nama ga'a yaani yoo obse namni waan yaadamu bira ga'uu ni danda'a waan ta'eef inni lammaffaa ashajaaca jagnummaadha jagna taanaan namni nafsiyyaadhaanis yaadaanis humnaanis waan hundumaafuu jagna gaafa ta'u waan yaadamu san bira gahuu waan guddaa yaaduu ni danda'a aqlii akkasiitu kanaaf wal madaala inni ittaanu culuwul himmati washarafu nafsi lubbuun namaa lubbuu yartuu yookiin gadhee ta'uu dhabee nama kabaja lubbuu qabu yaada guddaa yaadu ta'uudha isa kanatu nama horachiisa inni biraa fi baay'ee namatti tolu tokko maal inni alcadlu wal insaaf haqa eeguu insaaf jechuun inni kunis qulqullummaan deemu otuu hin dabsin haqiidhaan deemu jechuudha adlii wajjin tokkuma insaafni kun otuu hin jal'isin kallattii barbaadamu sirrii ta'een deemnaan insaaf jedhu inni kun waan guddaadha insaafa qabaachuun haqiiqaa jiru ifa baasuu jechuus ni ta'a waan namarraa qabu kafalachuus ni ta'a waan namni namarraa qabu kafaluus ni ta'a insaafni ma'anaa hundumayyuu bakka bakkatti qabatu qaba insaaf jechuun adaalaa jechuu ni ta'a kanaa wajjin mutaraadif ta'ee waan dhufeef jechuun inni biraa musaahabatu dhawi shahaamati wannajda namoota yaada guddaa qabaniif nama gargaaran isaan kanaa wajjini walitti hidhachuudha inni jaaffaa fi xumuraa al iimaanu bilqadaa'i walqadar nam tokko qadaraa fi
murti rabbi fi wanta ni murti sede bar se fali ni tolje de bar setti amanun akka malaka na horatan na magargar maltu wali nge e kan nem tokko kaninni gara wanto ko tihidate kau wa rabbi sarra abdate kenna rabbi saqaba na kennus disus wa rabbi radar bejedeti ittika kanafu namni du'arra wan sodatun qabu aina ma takunu yudarikkumul maut isayyu yujratan dutisin daqaba jada rabbini qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatl ila madajihim usumana kisan kisatisanisi ga namichinni qadan saga e bakkatti du'tin maba malena fujada rabbin kanaafu qadaaf qadaritta mannaan gaafuma rabbi du'a saakaa ee du'a waan ta'eef hin hafu jechuudha. Egaan amala kana horachuuf kanatu nama gargaara. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam lam yuwalli yawma idhin kaana abuu sufyaan ibn alxaarith yaani rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafa lola huneyniidha. Namoota jiran keessa gaafa namoonni babbaqatanii warri hawaazin jedhaman lolatti bananii otuu jarittiin qophaa'in jara rurrukutanu namoonni kaan babbaqatan ergamaan rabbii garuu gaange isaanii yaabbatanii kophaa isaanii itti fiigaa turan haa ta'u abuu sufyaan ibnul haarithii fi abbaa ta'e tokkotu gaange ergamaa rabbii qabee duubatti deebisaa ture iddoon kun iddoo lubbuun namaa wareegamatti gootee dabartu. Isa kanaa kanan haalli kun kan inni calanqisiisu wareegamu mataayyuu shahaama lubbuu namaa keessaa waan guddaa yaaduun kan jiru ta'eetu mul'ata jechuudha. Akkasuma Abdurrahmaan ibni Awuf akka jedhutti gaafa duula Badrii hiriira keessa dhaabbannee lolaaf gaafa kaanu of cinaatti ijoollota xixiqqoo laman arge bitaaf mirga koo dhaabbatu jedha. Yeroo kana otoo xiqqoon turin inni tokko yaa wasiila koo Abdurrahmaan ibni Awuf nama Abaa Jahal jedhamu na agarsiisi jedhaaniin. Ennaan maalitti goota jennaan rabbii fi waadaa galee ture yoon isa arge nu lamaan keessa hamma abbaan tokko du'utti yoo amma isa ajjeese yookiin ofii koo du'utti hin addan bahu isarra. Ijaan arginaan hin dhiisuun yookiin ofiin du'a yookiin isan ajjeesanaan jedhee jedha. Ijoollee xixiqqoo siriisaa ofiin jibbee jira jara gidduutti argamuu kootiif. Ijoollee dadadhabduu kana gidduu dhaabbachuu kootiif jedha. Yeroo kana inni lammataa saahibni isaanii lammaffaas akkasuma naan jedhe. Otuma hin turin Abii Jahaliin argeen itti agarsiisee jedha. Yeroo itti agarsiisu akka allaattiitti yookiin ammoo akka risaatti barrisaa deemaniitu. Jari lamaan rukutanii ajjeesanii deebi'an jari lamaan ibnaa afraa jedhamu almuhim maaltu ta'e iddoo kanatti maaliif sababiin isaa jennaan ergamaa rabbii arrabsuusaan dhagahee isin ergamaa rabbii arrabsuun dhagahee jetti ijoolleen kun jira ijoollee xixinnoodha jarri kun almuhim waan guddaa waan keessa namaati ka'ee booree namatti naqee nama hojjechisu yookiin akka waan sana raawwatamu taasisee jechuudha. Waan guddaa hojjechuu keessaa wantoota baay'eetu jira. Gaaf tokko jedha Aslam Mawlaa Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu Umar ibn al-Khattaab wajjin lafa gabaatti baanee jedhe gaaf tokko. Yeroo kana dubartittiin tokko ijoolleedha umriidhaanii umaritti dhufte umariin qaqqabde akkana jetteen jedha. Yaa Umar jedhe yaa Amiir al-Mu'miniin abbaan manaa koo hin du'e. Ijoollee xixinnoo na biratti dhiisee du'ee waanan isaaniif affeelu hin qabu luka re'eellee ta'ee walaa waan tokko hin jiru waan ilmatanii aannan dhuganis hin qabani isuma ammaa kanayyuu waraabessin jalaa nyaata jedheen sodaadha ani intalaa imaa al-ghifaariin kun abbaan koo Hudaybiyyaa irratti argameera namoota warraa yaani sadarkaa gurguddaa qabaniidha achitti kan argamu. Jannaan Umar ibn al-Khattaab dhaabatee dhaggeeffatee dubbishee gafitee ka'ee booda baga nagaan dhufte yaa fira dhihoo yaa gosa dhihoo jedhee kallattiin manatti qajeelee dhaqee gaala tokkotti waan jiru fe'ee
nyaata ni keeshaa lama irratti fe'e yookiin kuntaala lama irratti fe'e qodaa lamadha gabaabaadhumatti. Sambooda gidduu isaatti uffata fa'a waan itti baasii godhatan achirratti fe'e guutuma gaalaa fi waan irratti fe'ame walitti qabee fudhadhu gali. In dhumu nyaanni kun hamma rabbiin kayrii isinii fidutti. Gaafa nyaanni kun isin hirkaa dhumu rabbiin kayrii biraa isinii fidaa jedheenii geggeesse jedha. Asitti Umar dhaabbatee addattidha yaada isiitiif haala kanaan keessaa funaanee kennee fi bakkaan ga'uun shahaama isa jedhamu ta'a. Isheen dubartiidha jedheen dhiisne haala jiruun taqabbalee waan isaan barbaachisu hundumaa guutee fayyuma isheetti kenne amiira mu'minaa ta'u wajjiniin jechuudha. Egaan kan dhaabbatamuuf kanuma iddootti hojjetamuu qabuttis hojjete waan ta'eef jecha wantoota gurguddaa hojjechuun rabbirraa waan gaarii abdachuu ummatarraas yaada gaarii argachuudhaaf waan guddaa hojjechuutu shahaamaa jedhama. Amalli kun amala hedduu barbaachisaa ta'e amala waan baay'eedhaafis furmaata ta'u amala namni ittiin dhiisee obsee namaa waliin jiraatus amala namni gaddeebi'ee waa funaanuurra fuulduratti deemuudhaaf nama gargaaranidha jechuudha. درسي التانون انقا والتدي بنتي هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.